seena qabeessa buna qulqulluu fi keelloo gabaaf dhiyeessuudhaan beekamu. Aanaan shanan dhugoo bal'ina lafa hektaara miiliyoona 65 ol irratti argamamu. Aanaan shanan dhuguu bahaan aanaa malkaa bal'oo, lixaan aanaa qulloo, kibba lixaan aanaa gammachiis, kibba bahaan aanaa malkaa bal'oon daangeffama. Aanaan shanan dhuguu magaalaa Finfinneerraa gara bahaatti kiiloomeetira 395, magaalaa guddoo godina Harargee lixaa magaalaa Jiroorraa gara kaaba bahaatti kiiloomeetira 69 fagaatama. Aanaan shanan dhuguu albuudaa fi hambaalee seenaa hawwattoota turizimii Oromiyaa sadarkaa idil addunyaatti yaamsisuu danda'aniin marfameeti argama. Aanaan shanan dhuguu bulchiinsa magaalaa dabalatee araddoota 26 of keessaa kan qabu yoo ta'u, magaalaa guddoo aanaa, magaalaa masalaa dabalatee magaalota xixiqqoo hawaasni araddoota aanichaa torbaanitti yeroo tokko guyyaa magaalaa iddoo garagaraarraa wal ga'uudhaan yookaan walitti dhufuun walitti magaaleeffatanii fi sosochii daldala xixiqqaa itti gaggeeffatan kanneen beekamtii hawaasaatiin hundaa'an 4 of keessatti kan qabu hoggaa ta'u, magaalonni kanneenis wal duraa duubaan magaalaa Moolee, Boollaa, Waldayaa fi Gooroo Re'ee jedhamuudhaan beekaman. Magaalaan kanneen magaalaa guddoo aanaa masalaarraa kallattii fi fageenya garagaraarratti kan argaman yoo ta'u, magaalaan Moolee kiiloomeetira 10 gara kaabaatitti, magaalaan Golleyaa kiiloomeetira 13.5 gara kibbaatitti, magaalaan Gooroo Re'ee kiiloomeetira 22.5 gara bahaatittii fi magaalaan Waldayaa kiiloomeetira 24 gara kibba bahaatti wal duraa duubaan magaalaa guddoo aanaa shanan dhuguu masalaarraa fagaataniitti argamu. Haalli teessuma aanaa shanan dhuguu qonnaaf mijataa ta'uurraa kan ka'e diinagdeen aanaa shanan dhuguu qonna irratti kan hundaa'ee fi hawaasni aanaa shanan dhuguu baay'inaan qonnaan bultoota ta'uu ragaan qorannoo waajjira qonnaa ni mul'isa. Akka ragaa qorannoo waajjira qonnaa baraa mul'isutti oomishni buna keelloo, jimaa, midhaan nyaataa kanneen akka qamadii, boqqolloo, mishingaa, xaafii fi garbuu, kuduraa fi muduraan baay'inaan kan oomishamanidha. Baay'ina lakkoofsa hawaasa aanaa shanan dhuguu ilaalchisee ragaan akka ibsutti aanaan shanan dhuguu uummata 200,000 olitti tilmaamamu kanneen saba, amantaa, aadaa fi afaaniin garagara ta'an of keessatti hammatee kan argamudha. Namoonni kanneen akkuma duudhaa aadaa sirna gadaa ganamaatitti sabaan, amantaan, aadaa fi afaaniin osoo wal hin qoodin miira obbolummaa, jaalala, kabajaa fi tokkummaatiin aadaa fi amantii walii kabajuudha.
gaafa gammachuu qofa osoo hin taane gaafa rakkoos waliif dirmachuun wal cinaa dhaabbachuun kan beela baasuudhaan kan dheebote dheebuu baasuudhaan kan daara baasuun harka qalleeyyii gargaaruudhaan hojii garagaraa irratti wal jajjabeessuudhaan hojimaata badaa irraa wal dhorkuudhaan rakkoo fi gammachuu waliin qooddachuun abdii walitti horuu fi wal gorsuudhaan waliin kan jiraatanidha. Aanaan shanan dhuugoo qilleensa badda daree fi gammoojjii kan oomisha qonnaa fi lubbu qabeeyyiif mijataa ta'een kan uwwifame hoggaa ta'u. Aanaan shanan dhuugoo hambaalee seenaa hawwattoota tuurizimii beekumsaa fi gochaalee duudhaa uummata Oromoo iddoowwan hambaa socho'anii fi kan hin sochoone kanneen Oromiyaa sadarkaa idila addunyaatti beeksisuudhaaf waamsisuu danda'an baay'inaan of keessaa kan qabdu. Isaan keessaa muraasni seenaa lola baatirii gaarreewwan bineensonni garagaraa keessatti argaman kanneen akka gaara Awushariif, Agudooraa, Darsii, Qorkee fi Abooy, masjiida Haarillaatii fi Bataskaana Abbaa Naaroo kan dhagaarraa ijaaramuudhaan waggaa 105 ol lakkoofsan of keessatti hammatteeti qabdi. Iddoowwan awwaala seena qabeessa kanneen akka qobbii jiloo qoxoo qabrii Sheek Saadiq barreeffamoota dhagaa garagaraa barreeffama dhagaa araddaa Quufaanzik barreeffama dhagaa araddaa Rahaa barreeffama dhagaa araddaa Shaam holqa Hadaqamaa holqa Lakkoolee holqa Quufaanzik holqa Caffee Harooressaa qoftuuwwanii fi seenaa namoota bebbeekamoo kanneen akka Abdusalaam Siyyoo tuquun ni danda'ama. Aanaan shanan dhuugoo albuudonni garagaraas baay'inaan keessatti argama. Haala waliigala aanaa shanan dhuugoo kana fakkaata jechuun ni danda'ama.
Thank